Shampiyonaan mo'amoattoota magaalota godina jimmaa bifa ho'aa ta'een eegaleera. Shampiyonaa kanarratti bulchiinsotni magaalaa 34 bakka bu'oota isaanii qabatanii kanarratti hirmaatan yoo ta'u, ispoorteessitootni nuti dubbachiifne leenjii taasisaa turuu isaanii eeruudhaan waancaaf akka taphatan dubbatu. Achitti dorgommii kanarratti hirmaachuudhaaf qophii ji'oota 4 ol sirriitti goone kan hin dhufne jechuudha. Tireeningii sirriitti fudhannee amma yoo naarratti achirratti dorgommiilaa adda addaa jiru kan gannaa achirratti jechuudha. Sirriitti kan nuti qophoofne dorgommii sana keessaa calalamneeti kan nu asirratti argamne jechuudha. Dorgommii kanarratti yeroo darbees kan bulchiinsa magaalaa kanarratti bara 2008 geeba nyaannee turre as magaaluma Jimmaa irratti. Ijoolleen warra amma dhufan kun warra yeroo sana daa'ima turaniidha. Miira sanaan ka'anii dhufan waan ta'eef ijoolleen kun immoo ammas geeba yoo nyaatanii galanii jiran ijoollee biraatiif kaka'umsa guddaa ta'ee akka jarri ispoortii irratti fedhii guddaa horatanu taasisa jedheen abdadha. Shaampiyoonichi 7-2 magaalaa Jimmaatti kan geggeeffamu yoo ta'u, ispoorteessitootni 1,200 ol irratti hirmaatu. Kanuma wal qabatee dargaggoonni dorgommicha irratti hirmaatan naamusa gaarii agarsiisuun ispoortii cinaatti misooma biyyaaf naannoo isaanii irratti dammaqinaan akka hirmaatan dubbataniiru. Gama hundaanuyyuu sirriitti gorsi barbaachisaa ta'e nuu kennameera. Tireeningii keenya hunda irrattuyyuu jechuudha wantootni gochuu qabnu sirriitti nutti himameera. Alana waancaadhaaf kan nu dhufne jechuudha. Himmoonnaa inni yaanna. Dargaggoonni hojiilee misoomaatii keessattis nageenya keessattis yoo hirmaatanii jedhan biyyi kun dargaggoon yoo nan balleessa jedhe isin danda'a, yoo nan bareecha jedhe isin danda'a waan ta'eef gara bareechuutti, gara misoomaatti, gara nageenyaatti, gara ispoortiitti, gara araada adda addaarraa fagaachuu irratti yoo hirmaate biyya keenya guddachuudhaaf yeroo itti fudhatu jedhee yaada. Itti gaafatamaa waajjira dargaggoof ispoortii godina Jimmaa obbo Nagumaa Mokonnin dorgommichi sadarkaa gadiitti taasifamaa turuu isaati kan eeran. Kanuma wal qabatee dorgommiin amma taasifamaa jiru bakka bu'oota horachuuf gargaara jedhu. Milkaa'ina dorgommii kanaaf koreen garaagaraa hundaa'ee hojjetaa jiraachuu kan eeran obbo Nagumaan naamusni dargaggootaa murteessaa ta'uu isaa himaniiru. Koreen teeknikaa hundaa'ee jira. Koreen teeknikaa hundaa'ee kun immoo ispoortii jechamoo baasuudhaanii. Deeggartoota fuulduratti sagantaa badhaasaa sagantaa beekamtiin kennamaaf jechuudha. Dhaamsa dhumarratti kan qabu ispoorteessitoonni naamusa gaariin dorgommii isaanii akka isaan gaggeessanu deeggartoonnis dhufanii garee isaanii cina dhaabbatanii akka isaan deeggaranii humna akka isaan taa'anu ergaa koo dabarsaa. Xumura dorgommichaa irratti magaalotaaf ispoorteessitoota qabxii olaanaa galmeessisaniif badhaasni akka kennamu odeeffanneerra.